Miidiyaa akka feetee qe'ee of tuultota, miidiyaa gadhiisaa dirree fakkeessitoota, miidiyaa gandaan irratti wal dhaangessan, miidiyaa manneen shiraa, miidiyaa jibbaan guutame, miidiyaa gidiraa. Erga ati dhufte dhaloonni kutaan oromummaa sharafee kabaji sabaa cabee ulfinni gootaa hafee. Erga ati dhufte meeqatu maraatessa fuulduudhaa gatee eenyummaa isaa dhiisee eenyummaa isaa lagatee. Erga ati dhufte bareeddoon miliyoonaan qullaa isheen sirbine wajjin of wallaaltee na argaa hin jenne. Hamaa kee malee gaarii kee argine erga ati dhufte dhaloonni machaa'e Oromoon salphatee. Sammuu koo weerartee qalbii koo fudhattee dandeettiif yeroo kan koo guutummaa isaa saamtee. Lakkaa'in fit waan ati na goote jireenya koo jeeqxee jireenya koo miite. Hayyuuf gameeyyii sabaa ati silas hin baattu, hammi jirtu sun parsantii 5 caaltu. Kan kee raajiidha himamee hidhumu ati yaa tiktookii, anis hin amanne sirraan qaba shakkii. Anammayyuu si dhabadde waa'ee keenaan galle bitaanatti ta'e asiif achi ilaalee. Ati qe'ee abaarsate har'as burus anaa, ati dirree salphinaati gargar ba'uuf deemna.